Harka fuune daawwattoota kiyya kabajamoo. Har'aas viidiyoo biraatiin walitti deebineeti jirra. Har'ammoo waan addaatiin isinii qabadhee dhufe. Jaalala keessatti soba dhiiraa takka takka isinii himaa jechuudha. Warri dhiiraatti dhiifama irraa ta'a. Maaliif jennaan dhugaa walitti himuun bareedaadha jechuudha. Amma dhiirsi takka jechuudha intala takka ni jaalata. Isilleen akkasuma ni jaalatti. Garuu irra guddaan dhiiraa maali? Intala takka jaalala wajjin eegalee kaa haga dhumaa wajjin jiraachuu hin deemne jechuudha. Intala tanaa wajjin itti fufee yookaan haga bultii jaaratu kan deemne ta'e kan wajjin hin deemne osoo keessi isaa beekuu yeroo wajjin dabarsuuf bashannanaaf ka jaalatu jira. Kun maal jechuun karaa biraatiin intala kanarra miidhaa gaggeessaa jira jechuudha. Ifii isaatii dhiiraa turullee danda'a akka barbaadetti eegisii deebi'ee tabiraa fuudhuu danda'a. Garuu immoo hireen intala dhalaa takkaa hogguma takka waan ta'eef carraan siisan yoo ka jalaa gubatu ta'e isii waliin wajjin dabarsa jedhee jechuun waan takka takka osoo waliin fuudhin akka jaartitti illee waliin fayyadamu ni jiran. Dhugaa walitti himuun gaarii waan ta'eef jecha. Sa'a sanitti inni bakka waan sila hoggaa fuudhe harkate waan ta'eef fuudhuu danda'u hin jiru jechuudha. Karaa dubartii biraa deema waan ta'eef tan ammoo carraan sii irraa gubate. Kana jechuun ammoo soba dhiiraa jechuudha. Hogguu afaan hin jiru maal siin jaa? Siin jaaladha. Siifiin dura. Ansi malee jiraachuu hin danda'u. Akkana jaan dubartiidhaan jechuudha. Garuu ammoo saayibban isaa bira gizee dheqe. Dhiira bira gizee dheqe. Raalii si jaan. Isii bar yeroo wajjin dabarsuuf hin jaaladhe jaan. Laala hayaamee amantaa. Yeroo wajjin dabarsuuf jaalate malee intala tana fuudhuun deemuu beeka. Fuudhuuf hin deemtu atis yoo dhiira taate kana laalaa jirtu. Intala tana yeroo wajjin dabarsuuf jaalatte hayyee yeroo wajjin dabarsite. Isiin immoo isiirraa dhugaadha siin jaaladha jennaan si amante jechuudha. Dubartii jechuun daa'ima guddaa jechuudha. Dubartii jechuun daa'ima guddaa. Ati siin jaaladha jennaan suma amante direct jechuudha. Keessaafuu zamana ammaan tanaa tana siin jaaladha siin fuudha fa'aa jennaaniin direct suma amante jechuudha. Inni immoo beeku fuudhuun deemu siin fuudhaan ta'a afaan gubbaati. Garuu immoo onneen dhiiraa jechuudha. Dubartii takka ta haalaan jaalatte ta dhugaan jaalatte fuudhuu deemtu ni beekti. Ta dhugaan hin jaalannes tanuma yeroo hojii dabarsuuf jala deemus ni beekti waan ta'eef soba dhiiraa isaa takka jechuudha. Nama biraa gisee saayibban isaa bara faa bara gisee dhaqe hiriyoota isaa bara gisee dhaqe bari isii yeroo wajjin dabarsuuf hin jaaladha yaa garuu immoo yeroo irraa gubu jira jechuudha. Kanaatutu irra guddaa dubartoota miidhu jira. Maaliif jennaan dubartiin salphumatti si amanti salphatti shawwaduu dandeessaa jechuudha. Kana waan ta'eef dhiirti jechuun waan dhiiraaf dhaamu dubartii takka yoo kan wajjin dabarsitee hageelaa bultii wajji jaarutti kan deemne ta'e sin jaaladhattee maqaa jaalalaatiin jechuun waan dira takka jalaan balleessin yoo nama obboleettii qabu taate jechuudha atis gaatu dhiirtinis hundinuu dubartumarraa dhalattee barummaan teetillee dubartumaa bara haboon teetis dubartumaa adaadaan teetis dubartuma obboleettiis qabaachuu dandeessa kun hundinuu dubartii. Tanaaf yoo ati obboleettii namarraa akkana yeroo hogubdu ta'e garuu obboleettii ta'e akkatti namni yeroo irraa gubu hin feetu dhiirtii hundinuu akkasitti obboleettii isiirraa akka yeroo gubattu hin feetu waan ta'eef atilleen intala takka yoo dhugaan jaalattu ta'e jaaladhu yoo rabbi si laaffise fuudhi yoo hiree wal isinii qoode jechuudha walitti heerumaa wal fuudha jechuudha. Garuu ammoo yeroo wajji dabarsuu deema jettee sitti amantee yoo itti seentu ta'e waan kun gafuudhaati irraa dhaabbadhuun siin jaa yoo dhiira taate jechuudha. Maaliif isiin na fuudha jettee si jaalatti. Karaa biraatiin carraa si irraa qabu jirta akka dhiirti biraan jaalanne carraa si irraa qabu jirta. Deebi atummaan immoo fuudhuun deemtu ammaas carraa si irraa gubu jirta yeroo si irraa gubu jirta jechuudha. Kanaaf jecha bari isii yeroof hin jaaladhee jiru silaa dhiirti dhaabde hedduu bareedaadha. Dubartoonni jechuun daa'ima guddaa akkuma harreen tana jetti. Kanaaf sossobdanii dubartii irraa yeroo hin gubinaa yoo jaalatan dhugumaan jaaladhaatii umurii guutuu wajjin jiraadhaa. Yoo hin jaalanne immoo hangata rabbi isinii qoode jirtu obsaan tatta'an isiniin jaa. Walitti kijibuun hin barbaachisu. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan naaf turaa isiniin jechaa sagantaan tun yoo kan isinitti tolu ta'e komentii jalatti barreessaa sagantaa sana gaggeessaa kan isin waliin ture ani Iid Alii Musaatii waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa.